Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jiru jiru jirtanii Oromoo tiyya qaalii, walitti deebine har'allee. Wallaahi, waa'ee obboleettii teennaa Hilwaa, Rabbiin rahmata isii haa godhuufi. Waan hedduu takka akkaan nama gaddisiisu. Rabbiin rahmata isii haa godhuufi. Isiin har'a bakka dhugaa jirti. Obboleettiin isii yeroo haasoftu, osoo rakkoon kun irra hin gahin dura rakkoo isii obsitee dhoyfataa turtee, eega itti hammaattee natti himtee, anillee ee gara seerratitti maan iyyatin jedheeni jettee na himatte. Har'a jijjiiramaa, boru jijjiiramaa jettee osoo irra tartuufi, sababa ilmoo kanaa, namni ilmoo qabu namaa rifata, namaa yaada. Wallaahi, Rabbiin haqa isii haa baasu. Rabbi rahmata isii haa godhufi, jannatal firdoosin isii haa gammachiisu. Wallaahi, waan hedduu hedduu takka akkaan garaa nama nyaatu, wanta ilmi namaa walirratti hin dalagne irratti dalagee abbaan manaa isii. Rabbiin akka zajaa isaatiin haa deebi'uufi. Kanaafuu Rabbi rahmata isii haa godhuufi. Haalli abbaan isii itti haasa'u, obboleeyyan obboleettiin isii ittiin haasoftu hedduu garaa nama nyaata. Rabbi sabrii isaanii haa kennuufi, jannatal firdoosin isii haa gammachiisu. Ala ahlii kulli isii, firaa firoottan isii kulli, Rabbiin isaan haa gammachiisu. Jannatal firdoosin Rabbi isaan haa sabbarsiisu. Isiillee jannatal firdoosin haa gammachiisu. Isaan immoo Rabbiin sabrii guddaa isaanii haa kennuufi. Hedduu garaa nama nyaataa wanti isiin himatte. Yaa warra namaaf nama addaan diidan, yaa warra jidduu namaa seentanii wanta hin taane hin dubbattan, yaa warra nama walitti naqxani, maal keessaa argattani? Irraa wanta gaarii namaa dabarsuu hoya, namni yoo dadhabe immoo itti dhiisuu wayya. Jidduu namaa seenee namaaf nama walitti waan hin taane walitti naquun isa kana fida. Kanaafuu yaa obboleeyyan tiyya qaalii, nuuf akkuma viidiyoo asiin dura tare dubbadhe, nuuf immoo gorsa. Kanaafuu jecha namaatirraa gurra cufadhaa. Jiruu teessan qofaa wajji deemaa, waa'ee jiruu namaa dhiisatii jiruu teessan jabeeffadhaa. Waan abbaan manaa keessan irraa isinirraa jibbu irraa fagaadhaa, akka ajaja Rabbiititti bula. Mirga kiyyaa jettanii rakkoo ofirraan hin ga'ina. Kanaafuu haqa isii Rabbiin haa baasu. Har'a namni kaleessa mirga kiyya, mirga keetii, akka feete ta'i namaan jedhu sun, bakka ruuhiin namaa baate kanatti namni waa namaa godhuu hin jiru Rabbii tokkocha malee. Kanaafuu wanta dalaynu kan kulii keessatti haga feenillee, wanni feenillee nutti tole, sodaa Rabbiitu caala. Haalli duniyaatiif haala mirgi homaa namaan godhu, ka waa namaa godhu Rahmaanima. Kanaafuu Rabbi sodaatuuf akka ajaja abbaa manaa ofii nama ajajetti bulu, abbaa manaa gaarii Rabbiin nama hundaafuu haa taasisu. Ka ganaa heerumu Rabbiin abbaa manaa gaarii isa haa murteessu, insha Allah. Ka heerumee jirullee Rabbiin haa qajeelchufi, ka ganaa heerumu idillee nasiiba gaarii Rabbiin isaan haa qana'u. Akkasanii jabaadha, obboleeyyan tiyya. Jecha namaatirraa gurra cufadhaa, bultii keessan jabeeffadhaa, sattaradhaa. Kanaafuu sattaratuun, Rabbiin sodaatuun, ajaja manaa abbaa manaa ofiitti buluun. Kanaafuu Rabbiin nama haa tiisu, Rabbiin isin haa tiisu, Rabbiin nu haa tiisu, waan hin taane irra Rabbiin nu haa tiisu. Aduwwii jidduu namaa seenee waliin naqurraa Rabbiin nama haa tiisu. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Shayxaana ummata, shayxaana namatti ta'ee jidduu namaa seenee bultii namaa diigee rakkoorraan nama ga'u Rabbiin namarraa haa qabu. Irraa maganfadhaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Namni Rabbiin sodaatu waa hundaa ni sodaata. Mirgi homaa nama hin fayyadu, mirgi homallee namaan godhu. Nafsee ofiitiin, ilmoo ofiitirra hanga Rabbiin umrii nama kaa'e lubbuun du'an ooltu. Hanga Rabbiin umrii nama kaa'e karaa Rabbiititti bulanii, Rabbiin sodaatanii ilmoo ofiitiif jiraatutu caalaa. Irraa gorsa fudhaati kanarraa fagaadhaa. Kuni nuuf barumsa, gorsa nuu ta'a. Kanuma wanni ani isiniin jedhu, obboleeyyan tiyya qaalii. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.